Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam nagaya fayyaadha eega jennee booda, gaaf tokko hayyicha tokko jira jenna. Hayyichi kun nama guddaadha. Ijoollee dhiiraa sadii qaba. Ijoollee sadeenuu waliin yaamee, "Mee kottaa, wayin isin gaafadhaa," jeen jaan. Gaaf tokko isaan sadeenuu gizee yaame, guddaarraa eegale, "Mee jaartii tee naa himii," jeen jaan. "Akkamii jaartiin teetan?" "Jaartiin tiyya nyaata godhuun beektu malee nama gaariidha," jeen jaan. "Ati nyaata godhuu intala warra abaluu abaluutii qanxuudha, isiirraa dheeyxee haa barattu, ni baratti, rakkoo hin qabu," jeen jaan. Akkasitti kalamadaa yaame. Kan lamadaattis gaa gaafatu, "Jaartiin tee akkami?" jennaan, "Jaartiin tiyyaa dhiira kanaa wajjin taphattii, mataa banaa deemtii, dhiira rarraatii, dhiiraa dubbisti malee nama nagayaatii," jeen jaan. "Aya, abshir, ijoollee warra Sheekh Maarreeti, Sheekh Maarree abaluu abaluutu shari'aa beekaa, isaan bira geessinee ni barsiisna, kaanis haa qara'u, kun maa rakkoo hin qabu, shari'aa ni baratti," jeen jaan. Ka sadaffaatti as yaame, "Jaartiin tee akkami?" jennaan, "Jaartiin tiyya silaa akka biraa nagayaa, amala hin qabdu, amala hin qabdu," jeen jaan. "Akkasitti ati jaartii tee hiikii arihii, amala isii jijjiiruurra gaara guddaa kana diiguutu irra wayyaadha. Kanaafuu isii arihiitii tan biraa fuudhii," jeen jaan. Akkasiitii amala gaarii qabaachuun hedduu baay'ee bareedaadha. Dhageeffattoota kabajamtoota keenya, horaa bulaa, deebanaa, dagaagaa, nagaa.